Askeessa waa argine. Waa argitee boot. Waan ajaa'iba. Maaliin? Sirba tokko argine. Ayya. Somaalaaluu sirba tokko sirba bareeda. Faakoon har'a gadhiise. Faakoon har'a gadhiise. Humna furguggiifataa jedhe. Shiina jajjaba bahe. Wani dalagamu. Duraan akka yaada ani jecha akka mataa kiyyaatitti yaadaan reaction godhaa ture malee muuziqaa irratti illee reaction godhuuf yaada illee hin qabu. Kaatee dhufteera hulaara dhufte. Hulaara dhufte. Haa ta'u immoo maal seeqisiisemee tole har'a san keessaa ma duraan kaanne. Ani waa'ee isaa dubbachuudhaan duratti wallistoota kaawwan ajjeesuuf miti. Garuu hojiin isaanii illee boonsaadha. Haa ta'u immoo nama dinqisiifatte tokko waan dinqisiifatte tokko keessumatti dinqisiifatte dhiisuuf illee miti namaaf illee muundan sana. Ta'ullee sunis bareeda. Wanni tokko waan hawwitu tokko yoo agarte wanta hawwitu wayii jira. Jechuun bishaan illee dhugaa. Artistoonni Oromoo waa baay'ee haasofnaa bishaan illee. Jiruun isaanii maal akka ta'e. Jireenyaa fi jiruun artii Oromoo yoo namni jiraate. Yoo sabni jiraate artiin sabaati waan ta'eef sabaa wajjin jiraata. Wani hundintuyyuu akka humna ati deemtu sa wajjin deemu. Yoo ati duute si wajjin du'a. Saba du'e tokko artiin isaallee ni du'a. Ni du'a jechuun hin laaffataa humna dhabaa humni keessaan bahu. Artistoonni Oromollee xiyyeeffanni isaanii saba san bakka inni jige kaasuudha yeroo hunda qabsoo irratti jechuu barbaadenna. Xiqqoo sanii adda ta'ee ka dhufe har'a waan agarreef wanti waan kana kaasneef. Artistoonni Oromoo hedduun xiyyeeffannaan isaanii qabsoo irratti waan ta'eef. Ammoo haala sirna biyya sanii keessatti ammoo qabsoon Oromoo akkuma dhiibamtu akkuma sabni dhiibame artiin dhiibamuun artistoonni Oromoo waan wahii baasuu irratti ati yoo bilisa qabaatte miti bilisa yoo qabaatte gammachuu firii yoo taate waan wahii hojjechuu dandeetta. San dadhabe. Artiin Oromoo sammuun isaa waan akkasii godhachuu hin dandeenye. Har'a adda ka ta'e garuu namni osuma akkas jedhu jireenya waan sin dhiisnes waan itti bashannanu yookiin waan nama yeroo wayii tokko waan wahii akkas yeroo addunyaadhaan wal fakkaatu keessa jiraachuuleen baay'ina akkuma qabnutti akkuma baay'ina sabaa qabnutti hojii baay'ee yoo qabannes hin dandeenya. Isa keessaa namni kun hojii tokko qabatee jira har'a baay'ee. Hojiin isaa sun maali? Artii kanaan jechuun sirba hammayyaa tokko jechuudha. Sirba hammayyaa qabatee dhufe waa'ee sirba kanarratti. Sirbi kun hammayyaadha. Qorraa argame. Itti qaqqabe. Gonna lie to Garte, Jakeistan, if Kasala Foote Garbrana Heisan, you say Arkubat, the Cinnamon Heisan, look at the Witty Mama is man Faisan, Ukasana, Galte, Jurutos Heisan, Aligira, Ushan, Har Heisan, Kombalana, the Sigamana Gaisan, similar to Bera and you know they san, say Ala Gira, you know what they Heisan, Baka, I think you race and you may Heisan, Silas Arkate, what you say, Jandisa, who gas the fuck is Subanin Kaldisa Hama, Harkan Sentu, as Arka Chisa, Shake, Oromo Kaisan, I did a Gaisan, then the Finoco to Mama say Alakalinsan. Asirratti mucaan kun shaggee Oromoo jedhe beektaa? Ijoolleen Oromooti tabbiratu akka kiyyatti. Ijoolleen Oromooti nama akkana taatu jechuun sirba kanaa wajji hammayyoomtee deemtu. Hammayyoomtee bantee jechuun hin jiraa miti. Sochootu artii Oromoo keessatti qashoon xiqqaata sababoonni adda addaa waan takka safu. Ayya. Ani kasiin jedhu yeroo kam gayyaati beektaa jedhulleen akkanatti irreecha waan fidee dhufuun beekta. Ati qaqqabi waan dhufaa jiru argita. Kabiraa irratti deemuun hin barbaanne. Dhiisaa
tumati Naaf Dhiisaa Barakaan sene yo jalala digana matute bontu khasi godu challa ikistir bradas khasi godu kalla bidena babadu bishan city aja harki sida logo milite enafa ama ibran fatu jibrenya khilafa da maraba se willing up to afa khoba sidu bise sigode marata matakhidum baitu esana maota ribalen kabdu labati pulta dalaga arkate oso ya tuta afete gaddebta M-Pako Shakisa Isa Naaf Dhiisaa jedhenu hundayyuu warra as jiru taas keessa jirtu moo warra ala jirullee jedhenu itti najamina haadha san dhiifne taas keessa mataala anta Naaf Dhiisaa jedheen sanniin keessaallee waa wayii na fakkaate tanniin keessaallee waa wayii Naaf Dhiisaa sanuma maraa hundaan Naaf Dhiisaa jedhee warra kanatti hammate si dhiifne abboo ajaa'ibaatitti si daballaa waan hojjateef dhiifne ayya tabiraayyuun daballaaf malee hingeettu tun hingeettu hay tun hingeettu waan akkana jiru kana gadi fidee jecha M-Pakoon waan hagana gahu kana gafide tabiraatu si daballa jennaan abboo akkam jettaan se ala jirachu no kode kiye san baka ati jibresa enyeme esan sila se arkade wa use chande sa hugas ta fake ensu badin kalbi sa hamma harka sentu esa arka chisa shage oromo kesa na dina daga isa sirba kanaan dura argeera anaaf hara akka ajaa'ibaatti dinqisiisa jechuun aspretti ani rabaayee wani irraa jaaladhe maanni beekaa akka fedhetti illee haasawu akkuma fedhetti illee haasawu an qulqullinni isaa jaaladha qulqullina isaattuyyuu qulqullina waraabbii akkaataa inni waraabes fayyadaminsi reaction isaaniillee sirbaa wajjin kadhatu exactly look wannuma fedhillee ta'u ana as keessatti jecha wanni bade humaan agarre kan con el mandare menagari shirfekere kochi yeskanche alqare kolum tande bababure limta first gari limta babalagari limta ara limta ati butu khani butu hamma khemi awu dumushe kambi butu we akka urgawu gawu sani bana pata hani takasike tawu ili jannata butu sumatani nawu Naaf Dhiisaa kumati si Naaf Dhiisaa kanaan dura dhageeffanneerra sirboota akkanaa kana hawaa sirboota akkanaa kana jechuun amma jechuun artistiidha mi wanti kun sirbi kuni yeroo tokkotti namni wanta akkana laalte kabiraa ollaa kan kee yoo cinaa laaltu waan kan kee akkasii yoo dhabdu si inaafsaa beeki inaaf ajaa'iba amma wanti isa raasa'u nu fechisiisa yoo tokko sababni isaa rakkoon sabaa akkuma jirtu ta'ee rakkoon artistoota oromoo akkuma jirtu ta'ee garuu ammoo namni wayii achi bahee hin jiraami kanama biraatii wal fakkaatullee dhabamuun ammoo nu hanqise manaa godhaa warri keessaan daawwachuu jirtan jechaadha dhiifamu nu godhaati an akka mataa kiyyaatitti sirba oromoo irratti ri'aaktii ka gochaa ture sagaleedhaan jechuun dhageeffadheeti malee of as keessatti garaa kiyya keessa ri'aaktii godha malee ol baasee afaaniin hin dubbanne garuu ammoo asirraa wanni arge waan akkanaati wa use chande sa hugas ta fake ensu badin kalbi sa hamma harka sentu esa arka chisa shage oromo kesa na dina daga isa dan fina kotuma ma se alqalensa no hunda isii tana Naaf Dhiisaa dhee guuratee akka hin banne qofaan ka shakku no Dhiisaa ne miti nanneen guuratee akka hin banne garuu deebitee naanin tabiraatiin soo tabiraa siifinna daballee jannata botu sumatane nawo Naaf Dhiisaa kutumati si Naaf Dhiisaa Naaf Dhiisaa kutumati si Naaf Dhiisaa Double back go back with it come fire and that good as bella chingar gafude she's so good la mo dade fucking ada pako hade okay na chill ma la ma de mutu gwazo ba ke de ka fakar gala ma ramba de ma zama de mata lab sa ma ka de masla ayya ambaase chomin ayya kabraatiin eegna ammallee kabraatiin menagari shirfekere kochi yeskanche alqare kolum tande bababure limta first gari
Everybody limta babala gari limta Ara limta Limta Ati butu khani butu hamma khim Meeyo gaafii tokko si gaafadhu. Sirba Oromoo ka amma jechuuni sirba ammayyaa. Namni wahii sabni biraa yoo si naabani si hin dhaggeeffadhaa siin jedhe sirba kan bantaaf eenyu bantaaf. Mee ulfaata beetaa? Maalitu ulfaata? Sirboonni tokko yaa sirboota biraatiif namoota jechuun biraati yoo ta'e haala akka darbaa'u ammayyaa akkasitti xiqqoo. Anaaf garuu yoo tarii arguu dhabee yookiin ta'uu danda'a. Sirba akkasii bahee ati yookiin wal hinjiraame wanoo ka qabu fizikaala qulqullina maal ka qabu kun ani sirbuma qamaru tokkoon arge. Sirba qamar kennitaaf jecha saba biraati yoo akkasii dha. Ana ammoo kennaaf beektaa? Mucaa kana kennaaf. M-Pako kana kennaaf. Kana booda awal berdua aboda mau berapa ya? Aboda mau sama kalau tidak. Ayah. Barakana sene yo jaa jalala digana matute bontu khasi go nu challa ikistir bradam khasi go nu kalla bidena baba du bisha city aja harki sida logo milite enafa ama ibram fatu jibrenya khilafa da maraba se willing up to afa khoba sidu bise sigo de marata matakhaytum baytu sana ma ana musir boda kana bira mal feda bekta stota tena wal bira argin beko amma bakka karakter akkon jirtu maal akka ta'e amma nuuf gaafi manni muuziqaa kenna isaan amma isaan hojii ni artistiin yeroo hojjetu tokko hojii isaan hin hojjetaa miti garuu ammoo waan asirratti dubbachuu barbaanne waan wahii ka duuba haasoynu isaaniin duuba ka haasoynu isaan baasne yoo haasoyne gaarii ide waan asirratti waan amma haasoo barbaanne uummanni keenyallee waan inni beeku qabu waan nama duuba haasoynu waan nama duuba feenu san jararra baasne yoo dubbanne tarii nu laaleen sun dogongora ta'e yookiin waan laaluun qabne laaluu dandeenya. Wanta laaluun beekne tokko yookiin waan laaluun hin dandeenye tokko amma fakkeenyaaf artistiin Oromoo wal bira dhaabbatanii waliif ceekuu tahaa sirba walii bareechuu amma akkasitti dhufa yeroo in agarta bakka biraatti. Jarri garuu bakka akkasitti yeroo baay'een argitu taree. Sirba Afrikaa yoo laallu sirba ummata biyyuma keessa wajjin galu kana yoo laalle sirba ummata biraatu yoo laalle kama fedhe maan taane wanna akkasiin jira ammallee manneen muuziqaa kenna wajjin dalagu fakkeenyaaf meeshaa kuni qabu tokkoon qabu kaakoo qabu wal bira ergifannaa gartee adduma kiyyaanummaan mana muuziqaa yoo qabaadhe mana muuziqaatilleen addatti ka qabdu yoo jiraatte warri mana muuziqaallee jechaadha wallistoota qofaa miti kanarratti baay'ee warri mana muuziqaallee meeshaa namni akkuma walirra jiru wal caala qaba. Ka quality qabu walirraa filatanii walirraa ergifatanii walitti ergifatanii waliin dalaganii wanta san qulqulleessanii baasurratti wanni isaan gadi bocanii gabbaasan kun har'a ammoo eenyu fayyadate? Akka guutuu ummata Oromoo fayyada. Akka guutuutti akkuma guutuu biyyaatitti fayyada jecha akka Oromootitti amma guutuu godhee baasa garuu jarri achitti ammoo waan garagaraa qabaatan humna garagaraa qabaatan. Akkasuma maqaa garagaraa qabaata artiin tokko hojii isaa garagaraati waan kana walitti dhufanii yeroo hedduu agarra kanaaf akkatti amma shamarran ay keessa jirtu babbareedduun tun jecha kunniin artistoonni biraan jiraatanii amma osoo biraan jiraatanii fakkeenyaaf amma bakki inni jiraatu sun namoonni akkas jiraachuu garuu ni beena rakkoo jiraatus jechuun fakkeenyaaf namoonni tokko bakkarraa bakkatti wal argachuu dhabuun isaanii hin mala garuu bakka argatanitti bakka haalli waliif fiduu danda'anitti wanta kana isin raayina jennaan wanta akkasii waan tokko waan yeroo baay'ee argatin galatoom ammallee komentii lammaffaa sirba kanaa fi sirba lammaffaa sanillee si era vision entertainment gadhiise lamaan isaa muuziqaa kanaaf fakkeenyaaf naaf ta'ee jira nama akka kiyyaatiif illee maybe siif illee ta'ee nama biraatiif illee ta'uu danda'a si galee garuu ammoo attentionii isaanii osoo bu'aa bareedayyuu hojjetanii muuziqaa biyyoota biraa yoo kalaalteetiin hin jiraattu hedduma sana beeks ummanni immoo like share godhaa fi YouTube seenee Oromoodha artistoota Oromaatiif kunis mata dadhabina tokko kana kuno anuma anarraa waan jiraatu kanaafuu isinitti haa baratu yeroo sirbi tokko yeroo bahe haa laafu haa ta'u
haabadu seenii fi like godhi bayi keessa like yoo godhe nama biraallee recommendation akka ga'u gosa beektaa na wanti tokko isaan inse laalee baaka saboota biraa garuu baay'ina uummata yoo laalte yoo laallee osoo gadi cuqaaseetu like godhee fi likein suni nama biraa recommend godhaa jira erga ofii laalle nama biraa akka nama siin hiriyaa ta'e beeksisu ta'uu danda'a si galee beeksisa irratti warroota muuziqaa produusera editara wanta akkasii fakkeenyaaf ammasitti King Studio Abu Studio akkaataan isirratti itti barreeffama kanneen illee akkaataan isaan itti promote godhan illee as birannaa ta'ee jira kana jechuun kiyya sirba kanaa fi sirba qananiidhaasi sirba qananii intala ilfinas qalloosa sirba qananii san daawwatta yoo qajeeltanii ilaaltan taate sirba kanaa fi sirba san irratti osoo barreeffamni wahii promoton warri asirratti dalage injiraanne osoo su dhufeetiniin asirra akka beeksisa YouTube laaluu hin dandeenye jechuun qulqullina yoo qabaate mana isaan beekumtiin isaanii qulqullina yoo qabaate rakkoon qabu irraa fayyadamna qulqullina laallee irraa fayyadamna nama baay'eetu generation baay'ee dhufee fayyadamu jira garuu ammoo maqaa isaanii osoo asirra yuukaayuu baatanii eenyu akka hojjate find out goote eenyu akka hojjate baaftee keessa sirbi kun bareedaadha si ta'ee eenyu akka ta'e description dhumarratti fakkeenyaaf amma kun akkaataan godhannaa ta'ee jira asiin dhumarratti waan warroota isaan barreessanii fi kabajaa fi maal jedhe dhuma kanarratti barreesse akka kun amma bareeda so kan amma dhumarratti erga geesse sa'atii yoo laaluu danda'a si galee garuu ammoo osoo sirbaa jiru sanuu osoo xixiqqaatee ta'ee hoo gugurdaa bar dhagaa haga biraa kana qabu fudhatee bar waan xiqqii miti asirratti maali entertainment ebeloo entertainment ekalee akkasi gadhiisaa abbo kana dubbifnee wanni isaa argina moo viidiyoo quality ani isaa gurbaan komate ati sila waame komannee dhaqabna waan garaa keessa nu jiru haasee jennee mire sirban nu waan duuba jiru jenne walitti garteedha jara duuba haasoinuu fi waan tokko itti ilaallu haasoinuu walitti maadeemuun jechuun walii ibsaa deemuun isaanillee ka ofiin ibsu garuu yeroo baay'ee waan akkasiin himatanii beektaa waan amma yeroo Itoophiyaa kennaa Oromoon ilaaltu manaamin jechuun dubbatanii isin dubbanne warroonni mana muuziqaallee waan isin jaalannuuf kana mara isin hin jenne warroonni sirbitanillee waan isin jaalannuuf kana mara isin hin jenne jibbeensa takka illee hin qabnu sirba Oromoon baafte keessa ka jibbe tokkollee hin jiru ammoo kanaan ta'ini tokkollee hin jiru haga isaasan haga amma taa'ee an haasa'e kana sii galee sa'atii kana caala itti gubanii maal jedhaniitiin sa'atii bu'aa bahii hedduu keessa bahanii baqaqsanii bakka mucaan kun ejjechuu danda'e har'a mucaan kun ejjetee jechaadha kana waan ta'eef isinirra ejjechuuf osoo hin ta'in narra ejjettaniiti asii isin arrabsaa jiru akka arrabaatitti illee ka fudhattan taate jechuu barbaadeeti akkasitti nu hubadha warroonni mana muuziqaallee beeksisa nutti hin baay'isina beeksisa keessan gara xumuraa irratti sirboota biyya biraa laala fakkeenyaaf warroota guddatan daqiiqaa 3-4 daqiiqaa 4 waan hin genne bar daqiiqaa 3 daqiiqaa 2 daqiiqaa 2 keessatti addunyaan 2 miiliyoon laalan beeksisi naafiti wanni isaaniitti wanni garagaraan jiru mana waan warra san dalage dhumarratti argita yookiin ammoo jalqaba irratti takka sanuu sakandii muraasatti argita yookiin description yoo irratti argita saniin ala dhageeffattootuma ta'ee nam tokko kalma ta'ee waan namni dadhabe irraa ta'anii haasawuu hin dadhaban namaan ja'a si galee waan namni itti dadhabe tokko irraa taa'ettee haasawuu hin dadhabu garuu dadhabe irraa haasawuu wallaallee osoo hin ta'ini hamileema isaaniitiif warra yaada positivii qabu nama yaada positivii qabu akkas godhaa fi entertainment Oromoo kaasirra jiru ijoolleen xixiqqoon baay'ee dhufu jira ta'an asirra sirritti maqaa isaanii takka takkaan isinitti dhahuu amma yeroo nuun geessu takka takkaan ammoo walirraa naaf nu walitti dhufna ayyee jala guuree siifi duree ta inni hunduuti jenarraan tuqinaa keessaa takka sii baasoo keessa sii baasoo gitta jama gurbaan Awatana ila tara fudhadhu la.